الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى محمد وآله وصحبه الفضلاء. أما بعد، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nama hayyuu haasawa beeku duubaan dubbate haasoyni qixiraan guutuuf. Shaamiin Ibroo haasoyni isaanii madaa teenna hunda hooqe. Addaruuriyaatul khamsa, maqaasidu shari'ati islaamiyya, jalqaba anbiyaa'aa irraa ilaa xumura anbiyaa'aa sayyidal khalqi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hamileen shari'aa islaamaa daruuriyaata khamsaa kana tiiysuuf dhufte. Waytima tuni miidhamte mucaan haadha ugge, mucaan abbaa ugge. Wayta isiin tiiyfamte abbaa maqaan aabboo, isiin miidhamnaan jaarsa keenna tahe. Wayta fiixaan namaa aadaa qabuu fi shari'aadhaan ummanni tiiysu haadha maqaan aayyoo, dhuka tiyya fa'a, dhukeedha, aayyichoodha, ardha jaartii teenna taate. Sunuu dhabamuuf deemti amma. Sunuu dhabamuuf deemti amma. Narraa baheef saalfatee wajjiin deema malee akka deemuun namni ilmoo re'ee hore amma. Ilmoon re'ee yoo oota ilmoo haadhoon irraa harraabattee haadha hodhee geessu duubaan itti ol kora. Ilma haadhaa fi isa walitti amananii mana tokkotti hin dhiifne dhalaa jirra amma, Rabbi nu baasu malee. Ikhwaanii, Rabbii keenna haa sodaannu. Yoo Rabbi naa aanjesse mawdu'a kiyyatti yoo deebi'u, mawdu'ni kiyya al-ikhlaas thumma jawaahirul mar wa aqsaamun naas. Al-ikhlaasu lillaahi subhaanahu wa ta'aala. Jismiidhan kiyya ilmaan aayya, waan Rabbii dalaydu ta ijji namaa si argiten amanin, Rabbi bira sii dhaquu Rabbitu beeka. Ilmaan tiyya, jismiidhan kiyya, warra waliin du'a hennu, warra duuti waliin nu hedduu, waan dalayde ka Rabbi malee takkaa namni sin argin qabda? Sal nafsak ayyuha daa'iya, hal akhlasta al-amala lillahi jalla wa ala? Ayyuha daa'iya, hal tadri bi anna ad-da'wata wazifatu al-anbiya alayhim as-salatu was-salam? Ad-da'wa wazifatu al-anbiya'i war-rusul alayhim as-salatu was-salam. Wazifatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rasul rabbil alamin, أشرف الأنبياء على الإطلاق محمد صلى الله عليه وسلم. الدعوة وظيفة الأنبياء، وظيفة محمد، ما مل ولا استراح صلى الله عليه وسلم. شج جبينه فصبر، قطعت رباعيته فصبر، كسرت رباعيته فصبر، ألقيت عليه سلا بني جزور فصبر. Rabbii lallabuun، Rabbii dubbachuun، islaamummaaf lallabuun, hawaasa islaamaa isaanitti iyyuun, ganamaa galgala lallabuun hujii sayyidal khalqiiti sallallahu alayhi wa sallam. Hiree Rabbi isaanii fi warra isaan duraatii kenne anbiyaa. Nabi Muusaa alayhi salaam lallaburra ture Haaruuniin waliin. Homaa ee gara galuufii didde nama hagoo malee nama muraasa malee. Haga isaan lamaaniinuu jedhamu, Lima ta'izuuna qawman Illaahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaaban shadiidaa qaaluu ma'dhiratan ilaa rabbikum wa la'allahum yattaquun. Tuuta Rabbi abaare, ta lallabni itti hin gorre, tuuta komii Rabbii fuute, dhiiras dubartii, ta lallabni itti hin gorre, ummata nuurri isaa dhaame, ummata jaalala birrii fi beeraatiin doome, ummata ofittummaan doome, ummata an hagana gayaan doome, maaltu ganama galagala itti isin iyyisiise? Hin dhiiftanii? Je'ameen. Qaaluu maadhaa? Macdiratan ilaa Rabbikum. Gowwa, Rabbitti gidee himataa jirraa bar, maa waamuu dhabmdan Rabbi nuun hin jedhiniif qiyaamaa. Wala'allahum yattaquun, yookaa iyya keenna ka ganamaa galgalaa kanaan tokko tokko keessaa harca'ee Rabbitti amanun mala, saniif lallabna jedhaniin. Nuti hawaasa yoo waaman saa'a 24 nama jala taa'u keessa jirra ikhwaanii. Hal akhlasnaa haadhihi da'wata lillaahi jalla wa'alaa? Lallabni keenna kun fuuluma Rabbiittu itti kajeelame? Sagantaa keenna kana fuuluma Rabbiittu itti kajeelame? Ayyuha al-huduur rijaalan wa nisaa'an dhawaata dhufee ay jiruho akaabira manguddoota dhiiraa dubartii qeerroo qeerritti wajhil kariimii ma barbaada dhuftanii teettanii? Yoo akkas tahe falillaahi alhamdu wal minna galanni ka Rabbii kiyyaati. Yoo akkas kan tahin taate ammoo man sallaa yuraa'ii faqad ashrak wa man da'aa yuraa'ii faqad ashrak wa man jaa'a yastami' yuraa'ii faqad ashrak yaquulu sallallahu alayhi wa sallam man sallaa yuraa'ii faqad ashrak wa man saama yuraa'ii faqad ashrak wa man qara'a yuraa'ii faqad ashrak akhrajahu imaamu Ahmad fi musnadih. Namni ija namaatiif salaatu, gurra namaatiif salaatu, gurra namaatiif qara'u, gurra namaatiif lallabu, gurra namaatiif waamu, Rabbitti waa dabale. Nama Rabbitti waa dabale maal akka dalagaan isaa taate tolchitee bareechiftee beeytaree ati narra. Innahu man yushrik billaah faqad harrama Allaahu alayhi aljanna. Nama dalagaa ibaadaa yoo huju Rabbitti waa dabalu isaa fi jannanni walirratti haraam, jannanni isarratti laguu jedha Rabbi jalla wa alaa. Jaliilii hoo eessa qubatarree eega jannata dhaban? Wa ma'waahu annaar, waan ifaaje kana guutuu keessaa qullaa ka'eet daar albawaar, ibidda Rabbi uumee qabu, ka haga eda buletti ofii wal nyaataa jiru ka waan nyaatu hin argatinitti gala. Aleynaa an nattaqillaaha subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbii keenna sodaachuun nurra haa jiraatu ikhwaanii wa akhawaatii, jismiidhan kiyya ilmaan aayya, boru iftaan wal biraa deemna, walitti hin dachaana moo addaan hafna osoo jennu Rabbi walitti nu rare jismiidhan kiyya ilmaan aayya dubarti deemaa galaa amma nama hafe da'waa godhaa abboota kiyya galaa deemaatii hin gayaa. Nama hafe da'waa godhaa, harka wal haa qabnuu harka wal qabaa jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Anta mas'uul, waan dhageette kana of duuba yoon dabarsine gaafatamaadha ati. Fakkiin ummata tanaa duniyaa tana keessatti jedha rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam fakkii tuuta doonii kutaa lama qabdu qabattee bahriin seenteeti jedha. Kutaan tokko bishaan keessa tahee kuun gubbaa jira, warri gubbaa kun kaluu waraabatee dhuga, warri jalaa achii ol xaaree ofillee namallee azaa godhee waraabbatee gadi dacha'a. Jarana warri jalaa kun mari'atee ofillee ummatallee azaa goone koottaa asii ol deemnee waraabannu, doonii teenna asumaan haa qaawa itti baafannu yookaa lowhii tokko keessaa haa buqqifnuu je'an. Maaltu jira ummata kanarra ikhwaani? Isin caqasaa jira jismiidhan kiyya. Ummanni gubbaa jiru ka kalu bishaan dhugu kuni ummata doonii tana jaranaan hin uranna jedhu kana harka qabutu irra jira moo hin urinaa jedhaniini itti laalutu irra jira. Na'am. Utubaa achi hin dhagahini. Haa uratanii bishaan seenuu fi gad dhiifnu? Laa wallaahi. Laa wallaahi. Nama surree mataan gad godhate malee mutahayyira maraattuu namni amba doonii qaawa bishaan seensisaa jirtu tana hin qabinaa gad dhiisaa jiru tokkollee hin jiru. Yoo doonii tana uranii isaan bishaan seene halaaka maraati. Yoo harka qaban ammoo hoffoltii maraati. Jedha Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam hadiisa sahiiha Imaamul Bukhaariin baafatee qabu keessatti. Ikhwaanii! Yoo mucaa Abdallah, Abdurrahmaan harka gad dhiise baditti, yoo ka Abdurrahmaan, Abdallah harka gadi dhiise baditti, badii nama maraati. Yoo bakka deemtaniin ujoolleen dubartiilleen haadha itti taate marattuu, abbaalleen marattuu abbaa tahe, badiin hin xiqqaatti ganda kana keessatti. Kana jechuuf osoo ilmaanitti achi hin tarre nu akkam jirra gaafiidha. Baay'ee madaa nuu heeqan sheeyn. Itti galuu didanii maddii deeman malee baay'ee hooqan madaa teenna. Akkam jirra nuti? Kalee kalimaa bareeddu dubbatame. Mucaa kee biratti haatitii fi abbaa fi haati wal hin komatin jedhan. Mucaan kun gara nama isaa qotuu laalee garas irkatee garaagarummaa haadhaa fi abbaa jidduu lamaanitti hubata. Dhugaa. Aqliin fayyaa qabdu akkai jette. Aqliin diinaadhaan dheengi'amte yoo akkasitti qaayxu Rabbillee akkasuma jedhe. Rabbillee akkasuma jedhe. Dhiirsaa fi niitiin yoo waliin oodan eessatti haa oodan jedhe Rabbiin? Na'am. Wahaajiruhun fi almadaaji'. Niitii tee yoo komatte komii isii cidhaaf du'a dhayxee achitti hin mul'isinii. Bakka waliin ciiftanitti komadhuunii achitti oodiin jedha. Yoo dur itti gara galuu mi'eeffatte duuyda itti gali. Keeyfiyyaan ittiin oodan madaaji'a keessatti oodaaniin aqwaala ulamaa'a keessatti hin baay'atti. Yoo dur sirerra waliin bultan biraa gad bu'i. Yoo dur huccuu walitti uffittan takka jidduu luqqifadhu. Akkanattis ni jira. Intalti tuni namni kun har'a ka durii miti jechuu hin hubatti. Yoo dur nama namooma qabu ati taate. Doo yoo dur nama dhiirummaa qabu taate. Yoo aslima ka akkanaa tahe duruma ka akkanaati jettee dhiifti. Namichatu jaartiidhaan wal komatee mana murtiititti waamameeti ta wal lolaniin sanin ta himatteen waliin jiran. Jaartii hagam qabda jedhaniin. Lama qaba jedhe. Takka maqaan eennu jedhaniin. Ebalu jedhe. Ta lammaffaa hoo jedhaniin ta bira jirtu tana. Badaa isii sila abad abboo maqaan kan kee eennu nun saalfachiisinii jedheeniin. Ila kunoo asumaan dhagayaa jetteen ar'aa mitii duruma nan beeyne. Ka akkanaati islaama akkanaa moodeelistii Rabbi nuu uume gadaa tana keessatti nama niitii ofii maqaan beeyne. Maaltu kana fide? Saahiba sirrii ofii maal irraa dubbannee dhaqqabnaan? Narji ila al-mawduu' bootaa teennatti deebina. Alaynaa an nukhlisa lillaahi jamii'a maalina. Dalagaa teenna Rabbi haa qulqulleessinu ikhwaanii. Hal Wanni ati dalayde fuula Rabbii barbaaduuf jecha ka takkaa tiisifni kotteen irra sirraan taa'in jira? Ka ijji namaa sirraan argin jira dhiiras tahee dubartiin? Maaliif? Weshi sabab? Biyya sikkoo mandoon hin qabne deemaa jirta. Biyya Baalee, Diida'aa, Laajjoo, Laangannoo, Sirkaa, Gadab, Gujii, Booranaa, Harargee, Bayaa Lixaa, Wallaggaa, Bayaa Lixaa, Shawaa, Bayaa Lixaa hin qabne deemaa jirta. Ameerikaa, Awurooppaa, Austraaliyaa. La. Addaara al-aakhira. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaawaat. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaawaatu wa barazuu lillaahi al-waahidi al-qahhaar. Wa tara al-mujrimiina yawma'idhin muqarraniina fil asfaad. Saraabiiluhum min qaxiraani wa taghshaa wujuuhahum annaar. Al-wujuuh! Allahu akbar.